oduu teenyaa jalqabaatiin. Itoophiyaan rakkoo hanqina boba'aa furuudhaaf mana hojii idilee hojjechuu dabalatee tarkaanfiiwwan qusannaa boba'aa ciccimoo hojiirra oolchuu jalqabde. Waraanni Iraan irratti baname Itoophiyaa hunda qormaata keessa galcheeraa bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin waraana mootummaan federaala Soomaaliyaa bane hordofee pirezidaantiin naannoo kibba lixa Soomaaliyaa aangoo gadhiisuuf murteessuun himame. Kanaanis ganamaarraa magaalaan guddoon kibba lixa Soomaaliyaa Baayidawaan erga waraana cimaaf saaxilamtee booda loltoonni federaalaa magaalaa tana guutummaatti qabataniiru. Ta'ullee garuu pirezidaantiin aangoo gadhiisaa jiran jedhame. Pirezidaantii Soomaaliyaa Hasan Sheikh Mahamud akeekkachiisaniiru. Dhimmicha irrattis waan qopheessine qabna. Oduu biraatiin hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un lammiilee Israa'el 2 akka ajjeefaman ajajuun dhagahame. Kunis basaastota Moosaad ta'uu erga adda baafatanii booda jedhame. Oduudhumaan wal qabateen xiyyaaronni Ameerikaa waraana Iraan irratti hirmaatan daangaa qilleensa kootii hin fayyadamanii jechuun Ispeen dhorkiteetti. Ispeen guutummaatti waraana Iraan irratti baname balaaleffachuuf jecha Ameerikaa dura dhaabbachuu itti fufteetti. Dhimmicha irrattis gabaasa bal'aa dhageessu akka mooltan daawwattootaaf hordoftoota Anolee Global Media. Oduuf odeeffannoo teenya galgala irraa qabannee dhufneeti jirra. Odeeffannoo teenya ijoo isaa dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa teenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon teenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabduuf immoo laayik, sheer, sabskiraayib godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaaniin gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Itoophiyaan rakkoo hanqina boba'aa furuudhaaf mana hojii idilee hojjechuu dabalatee tarkaanfiiwwan qusannaa boba'aa ciccimoo hojiirra oolchuu jalqabde. Waraanni Iraan irratti baname ammallee Itoophiyaa dabalatee biyyoota hedduu qoruu itti fufeera. Haaluma kanaan hanqina boba'aa rakkoo naga'aa naannoo baha jiddu galeessaatti dhalate hordofee mudate furuuf Itoophiyaan tarkaanfiiwwan qusannaa adda addaa hojiirra oolchuu jalqabdeetti. Kunis hojjettoota mootummaatiif dhaabbilee misoomaa hojii idilee manaa akka hojjetan gochuu dabalatee hojjettoota hojiin isaanii murteessaa hin taane dirqamaan boqonnaa akka ba'an taasisaa jiraachuun himameera. Akka Reuters gabaasetti dhaabbanni mootummaa guddaan Itiyoo Injinaring Group jedhamu hojjettoota isaa 3,000 ol ta'an waltajjii isaanii karaa viidiyootiin akka gaggeessan, sochii konkolaattota akka hir'isan akkasumas immoo imala dirqamaa irratti konkolaattota al tokkoon namoota hedduu geejjibsiisan akka fayyadaman qajeelfama dabarseera. Dhaabbanni kun dabalataan konkolaattota mootummaa guyyaa hojii qofaa irratti akka fayyadaman daangeessuu fi boba'aa ji'aan hooggantootaaf kennamu akka hir'isu murteessuu isaa beeksiseera. Tarkaanfiileen kunneen kan fudhataman rakkoo hanqina boba'aa hammaachaa dhufaa jiru sodaachuun mootummaaf uummanni boba'aa qusachuun akka fayyadaman qajeelfamni erga dabareen boodaadha jedhameera. Itoophiyaan oomisha boba'aa ala irratti guutummaatti kan hirkattu yoo ta'u, waraana Ameerikaa fi Israa'el waliin ta'uun Iraan irratti banan hordofee dhiyeessiin boba'aa guutummaatti danqameera. Gama biraatiin akka gabaasni The Reporter ibsutti mootummaan rakkoo geejjibaa hir'isuuf dhiibbaa dhiyeessii boba'aa salphisuuf waajjira mootummaatiif dhaabbilee misoomaa hojjettoota hojii isaanii murteessaa hin taane boqonnaa waggaa akka ba'an ajajeera jedhama. Qajeelfamni kun kan ba'e addatti yeroo naafxaan torbaanota darban keessatti garmalee hir'achaa dhufettidha. Akkasumas immoo magaalaa Finfinneetiif magaalota biroo keessatti buufataalee boba'aa irratti hiriirri dheeraan mul'achaa ture yeroo kaan caalaa hammaateera. Bakkeewwan tokko tokkotti konkolaattota fe'umsaa, awutoobisootaaf konkolaattonni dhuunfaa sa'aatii hedduudhaaf hiriira dheeraa keessa turuun kan ibsamee fi kunis hamma hanqinni kun daran ulfaatu agarsiiseera jedhame. Yeroo ammaa kana mootummaan tajaajila murteessaa itti fufsiisuuf hojjettoota barbaachisan adda baasaa jira. Kanneen biroo ammoo boqonnaa irraa akka turanis taasisaa jiraachuun ibsameera. Mootummaan rakkoo kana to'achuudhaaf sochii diinagdeetiif geejjibaa irratti gufuu dabalataa akka hin uumamne ittisuuf deeggarsa boba'aa dabaluu fi tarkaanfiiwwan qusannaa babal'isuuf hojjechaa jiraas jedhame. Haa ta'u malee rakkoon kun akka ka'umsaatti kan ibsamu walitti bu'iinsa waraana cimaa Ameerikaa, Israa'eliif Iraan jidduutti deemaa jiru ta'us akka odeeffannoon agarsiisanitti rakkoon boba'aa Itoophiyaa rakkoolee walxaxaa hedduun walitti makamanirraa kan madde ta'uutu hubatama. Mootummaan Itoophiyaa dhimma kana dursee itti yaaduu dhabuuf akkasumas ammoo biyyattiin malaammaltummaa irratti cichuun guutummaatti boba'aan akka dhabamuuf sababa ta'eeraa jedhu xiinxaltoonni. Mootummaan Itoophiyaa waraanni baha jiddu galeessaatti dhalate akka sababaatti yoo kaases sana duraas
rakkoon boba'aa biyyattii furamee hin beeku. Oduu biraatiin waraana mootummaan federaala Soomaaliyaa bane hordofee pirezidaantiin naannoo kibba lixa Soomaaliyaa aangoo gadhiisuuf murteessuun himame. Kanaanis ganamarraa magaalaan guddoon kibba lixa Soomaaliyaa Baayidawaan erga waraana cimaaf saaxilamtee booda loltoonni federaalaa magaalattii guutummaatti akka qabatan himame. Erga dhuma baatii Ramadaanaatti eegalee wal dhabaa kan turan naannoon kibba lixa Soomaaliyaatiif mootummaan federaala Soomaaliyaa ganamarraa waraana keessa galuu gabaafnee ture. Humnoonni federaala Soomaaliyaa pirezidaantii naannichaa kan ta'e Abdulaziz Laftaagareen kan jedhaman Al-Shabaab waliin hidhata qaba jechuun aangoorraa kaasuudhaaf bobbii waraanaa kan taasisan yoo ta'u, lolli walakkaa guyyaarraa eegalee naannoo sa'aatii 9tti guutummaatti dhaabbateera jedhame. Waraanota hedduu argitus waraanni magaalaa Baayidawaa sanatti baname waraana hedduu ajaa'ibaa ture. Waraanicha hedduun isaanii tamsaasa kallattii yookaan feesbuukiidhaan laayivii seenanii gaggeessaa turan. Seenaa waraanaa keessatti taateewwan akka waraana sanaa qoosaa fakkaatan hin mul'anne ture. Loltoonni mootummaa federaalaa kun kaayyoo pirezidaantii naannoo kibba lixa Soomaaliyaa hidhuu jedhu qabatanii magaalaa guddittii naannoo kibba lixa Soomaaliyaa Baayidawaa yeroo gaan dhukaasa bananillee miidhaan dhaqqabe ammas hin ibsamne. Akka dhaabbanni mootummoota gamtoomanii gabaasa galgalaarraa baaseen jedhetti lolli kun eegalee yeroo gabaabaa keessatti magaalaan Baayidawaa guutummaatti harka mootummaa federaalaa dhaqqabdeetti. Dhaabbata mootummoota gamtoomaniis ta'ee mootummaan federaala Soomaaliyaa akkasumas naannoon kibba lixa Soomaaliyaa waraana arra naannoo sanatti banameen miidhaa dhaqqabe hin ibsine. Keessumaa humnoonni naannoo kan Baayidawaa eeguudhaaf ramadaman dhukaasa banuu dhabuun isaanii waldhibdeen sun akka irratu godheera jedhame. Aangawoonni naannoo kibba lixa Soomaaliyaa gama isaaniitiin ibsa kennaniin waraana kana keessatti Turkiyyeen hirmaatteetti. Gabaasni Baayidawaa irraa ba'e kun haleellaawwan arra raawwataman kanaan Ankaaraan qaama guutuudhaan mootummaa federaala Soomaaliyaa kan Hassan Sheikh Mahamud cinaa dhaabbatteetti jedhame. Gama qilleensaatiin immoo gama lafaatiin kan jedhu garuu bal'inaan wanti ibsame hin jiru. Waraana kanaan wal qabatee IGAD ibsa galgala arraa baaseen mootummaa federaala Soomaaliyaatiif naannoo kibba lixa Soomaaliyaa jidduutti waldhibdeen hammaate akka dhaabbatu gaafateera. Hundi of qabuu fi gara mariitti deebi'uun barbaachisaadha jedha IGAD Jibuutii irraa ibsa baaseen. Waldhibdee waraanaa dhalate hordofee pirezidaantii naannoo kibba lixa Soomaaliyaa gama isaatiin ibsa laataniin haleellaan kamiyyuu naannoo Baayidawaa yookaan South West State irratti raawwatamu deebi'ii waraana hamaa ni argatu jedheera Abdulaziz Laftaagareen. Laftaagareen ibsa televezyiiniidhaan kennaniif akkasumas miidiyaa hawaasummaa isaanii X gubbaatti barreessaniin viillaan Soomaaliyaa humna waraanaa walitti qabuudhaan siyaasa biyya keessaa irratti dhiibbaa uumuudhaaf yaalaa jira jechuun himatan. Hoogganaan federaalaa kan barri aangoo isaanii xumuramaa jiru ammatti ce'umsa nagaa irratti akka xiyyeeffatanis dhaaman Laftaagareen. Itti dabaluudhaan ergaa isaaniitiin Laftaagareen pirezidaant Hassan Sheikh Mahamud yeroo gabaabaa aangoo irra turuuf jiran kanatti dhiiga Soomaalota dhangalaasuurraa akka of qusatan gaafatan. Keessumaa adeemsa filannoo amanamaa ta'eef furmaata barbaaduudhaaf akka hojjetanis nan gaafadha jedhan. Ergaa dabarsaniin Abdulaziz. Pirezidaantiin naannoo kibba lixa Soomaaliyaa ergaa kana kan dabarsan wayita waraanni mootummaa federaalaatiin deeggaramu Baayidawaa irratti waraana banee isa qabuuf isa barbaadaa turettidha. Taajjabdoonni dhimma kana hordofan akka jedhanitti waldhibdee waraanaa amma naannoo kanatti dhalate garee hidhattootaatiif haala mijeessaa jedhu. Keessumaa humnoonni kun humna horatanii magaalaa Baayidawwaatiif naannoo sana akka qabatan gargaaraa jedhu. Mootummaan federaala Soomaaliyaa waldhibdee Baayidawwaatti dhalate kana wal qabatee haga ammaatti ibsa hin baafne. Kun kanaan osoo jiru pirezidaantiin naannoo kibba lixa Soomaaliyaa aangoo gadhiisuudhaaf murteessaniiru jedhame gabaasni Baayidawaa irraa ba'e. Pirezidaant Laftaagareen uummata waliin erga waliigaleef uummata isaa hubatee booda dhiiga Soomaalota dhangalaasuu caalaa aangoo gadhiisuun irra furmaata jechuun akka aangoo gadhiisan gabaafame. Loltoota 6,000 mootummaa federaalaa duraan dhaabbachuudhaaf naannoo Baayidawwaatti kan bobbaasan pirezidaant Laftaagareen haa ta'u malee osoo qawwee takka hin dhukaasin haadha Soomaalee beelaan du'aa jirtu jidduutti dhukaasa bannee naannicha gara waraana hamaatti hin geessinu jechuun aangoo gadhiisuuf akka murteessan gaazexeessitoonni Soomaaliyaa mirkaneessaniiru. Haa ta'u malee Laftaagareenis ta'ee mootummaan federaala Soomaaliyaa aangoo gadhiisuuf murteessuu pirezidaantii Laftaagaree kanaan wal qabate haga ammaatti gabaasa mirkanii hin kennine. Oduu biraatiin
Hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un lammiilee Israa'el lama akka ajjeefaman ajajuun dhaga'ame. Kunis basaastota Mosaad ta'uu erga adda baasanii booda jedhame. Oduu gama biraatiin xiyyaaronni Ameerikaa waraana Iraan irratti hirmaatan daangaa qilleensa kootii hin fayyadamanii jette Ispeen. Kanaanis Ispeen ammallee waraana Iraan irratti baname mormuuf jecha Ameerikaa waliin wal dhabuu itti fufteetti. Haaluma kanaan waraana baha jidduu galeessaa keessatti deemaa jiru wal qabatee deddeebiin Israa'eliif Ameerikaa qeequudhaan kan beekaman hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un lammiilee Israa'el lama akka ajjeefaman ajajuutu dhaga'ame. Ambasaadarri Israa'el Itoophiyaatti argaman Avraam Nugusee kaleessa ibsa kennaniin lammiilee Israa'el bakka isaan jiran kamittuu yoo tuqaman hunda yookaan biyya isaan jiran sana irratti tarkaanfii ni fudhannaa jechuun wayita Itoophiyaaf uummattoota Itoophiyaa akkasumas biyya guddoo Itoophiyaa doorsisan. Faallaa kana Kim Jong-un lammiilee Israa'el lamaan biyya isaa keessa jiraatan odeeffannoo basaasaa Mosaadiif kennaniiru jechuun akka ajjeefaman ajajuutu dhaga'ame. Lammiileen Israa'el lamaan kun kanneen Kooriyaa Kaabaa keessa jiraatan odeeffannoo sirriitiif sensitiif ta'an kanneen biyya sanaan wal qabatan Mosaaditti dabarsanii akka kennaniitti himataman. Biyyoota addunyaa irraa cufamtee jirtu keessaa tokko kan taate Kooriyaan Kaabaa akkamiin lammiileen kun odeeffannoo sana argachuu akka danda'an bal'inaan ibsamuu baatus Kim Jong-un immoo basaastota jajjaboodha jedhamanii fi dhukkuba biyya keessaati jedhan ilaalee murtii ajjecha akka irratti murteessee ibsame. Hoogganaan Kooriyaa Kaabaa Kim Jong-un amma lammiilee Israa'el lama akka ajjeefaman murteessuudhaan dura ji'a kana gara jalqabaa wayita Ameerikaaf Israa'el waraana Iraan irratti banan lammiileen Kooriyaa tokko Iraan keessatti ajjeefamnaan Ameerikaaf Israa'el ni barbadeessinaa jechuun dhaadachuun isaanii ni yaadatama. Oduun ammaa tun miidiyaalee Chaayinaatiif miidiyaa hawaasaa biroo irratti bal'inaan kan ba'aa jiran yoo ta'u Kooriyaa Kaabaa keessatti seera basaasaa irratti qaamni hirmaate kamuu murtii du'aatu isa eeggataa jedhamee himame. Oduu biraatiin xiyyaaronni Ameerikaa waraana Iraan irratti hirmaatan daangaa qilleensa kootii hin fayyadaman jechuun Ispeen dhorkite. Ispeen xiyyaarota waraanaa Ameerikaa Iraan irratti haleellaa raawwataniif naannoo qilleensa ishee cufuu beeksifteetti. Ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Ispeen akka jedhanitti Ameerikaa waraana Iraan waliin wal qabatee buufata waraanaa ishee Ispeen keessa jirutti akka fayyadamtu ajaja dabarsitee turte jedha. Nuti garuu dhimma kana dinneerra kanaas jalqabarraa kaafnee mootummaa Ameerikaa hubachiifneerra jedhan. Ameerikaan murtee Ispeen kana ilaalchisee haga ammaatti yaada kan hin kennine ta'us garuu Doonaald Tiraamp kanaan dura Ispeen waraana Iraan mormuu isheetiin wal qabatee uggura daldalaa guutuu Ispeen irra ni keenyaa jechuun doorsisuun ni yaadatama. Jalqabarraa kaasee waraana Iraan irratti gaggeeffamaa jiru mormuudhaan adda duree kan ta'an ministeerri muummee Ispeen Pedro Sanchez Ameerikaa fi Israa'el haala nama dhibuun maal na dhibdeedha irratti argamu biyya namaatis weeraraa jiru jechuun dubbachaa turan. Jalqaba baatii darbee muummichi ministeeraa Ispeen kun Ameerikaan buufata waraanaa Rootaaf Moron kan naannoo Ispeen Andaalusiyaa keessatti argamu kan Ameerikaa fi Ispeen waliin bulchan akka hin fayyadamnes dhorkanii turan. Uggurri amma naannoo qilleensaa labsame guyyoota muraasa dura muummichi ministeeraa karoora balallii Ameerikaa kan taankaroota dabalatee waraana Iraan waliin wal qabate hunda dhorkaniiru didaniiru. Ameerikaan xiyyaaronni waraanaa buufataalee Ameerikaa biyyoota biroo irraa kan ka'an naannoo qilleensa Ispeen irra dhaabbachuu yookaan hatattamaan akka bu'an murtee dabarsitee turte. Haa ta'u malee Ispeen murtee sana diddee xiyyaarota waraanaa kamuu hin qubachiisuu jechuun dura dhaabbatte. Yeroo gaarii.